waa sadaqa kennan jenne gara Facebook itti live irra jira gadde fi warri Facebook nu taajjaba. Kanaafuu daddafaa taaptaa godha share godha isin immoo share godha share gara Facebook. Daddafaa guys. Suusee kitila kan jedhamtu qarshii 10,000 amman galcha jetteetti Ameerikaarra. 10,000 dhageessanii jabaadhaa kottaa gara TikTokii Mubaarik Musammaa jedhuun nama 12,000 taanee isin eegaa jira. Daddafaa gaasi. Daddafaa Koleettiin keenya tokko hayaatii jedhamtu birrii 3,000 galchitee darasanii na ergiteetti. La hawla wala quwwata illa billah. Ma waraqaa Ustaas Adoolumatti qabanii du'aa yaa karasa. waraqaa ittiin kaa'uun dhabeeban. Waraqaa bakkan kaa'uun dhabeeban. Bakkan kaa'uun dhabee waraqaan hin guute. Inni TikTokiidhaan yoo. Bakka keenya jedhamne waraqaa gargaarsaa. Kun riisiitiidha. Riisiitiidha kun. Mubee gaaffii mubee. Obboleessi keenya kunii fi haati kuniif ijoolleen kun tarii nyaata nyaanne mee akkaawuntii irraa fuudhaa waan nyaataa namni tokko haa erguu fi birrii 10,000 qoyi ammuma nyaataa nyaatani mee dafi. Ayyee eenyuun dhaqee nyaata bitu. Dafi bannaati. Obboleessoo motora hin nyaatu. Akkaawuntiitti kenne dhimme. Ani koo gara magaalaatti deemaa jedhee ture. Motora gara magaalaatti akkaawuntii fide dhimme. uffatatti binneeti nyaata binneeti hadha waan nyaatan. Koi mubee. Koi natti me akkaawuntii kee reed natti me anatti me. Kuma takka shantami. No abdii kana. Gargaarsa abdii kana miti. Abdii keessaan na ergisiin jeera bolesso. Ergime. Reedishaa akkaawuntii kee keessaan na ergiti tulluu galchaa gaa'is. Akkaawuntii kee keessaan na barreessi waatsaappii irraan. Dafi barreessiif. Nyaata nyaattu. Uffata ijoolletti maaliif yeroo hattuchi seeraan ala akka namni mootummaa kana jibbuudhaaf sigalee kun siyaasa haadha keenya miskiina irratti miti kan silaa siyaasni hojjetamuu qabu jechuudha. Achuma warra giidoo qaban achitti siyaasa ooltoo jechuudha malee haadha miskiinaa tokko ka'ii gangaladhu garaa keessa dhiituun barbaachisu ture. Inni galii ta'eera murtee isaas immoo walumaan dhaggeeffanna. Amma immoo waan nyaatanuuf waan dhugan nu bitaa fi nu birrii manaa qopheessaa. Mana kanaa keessan teessu. Sabbi gaafa namaa duuduu jedhanii waa nama godha. Akkasii kun warri gara Facebook share godha. Akkaawuntii isaanii kunooti. Karumaan immoo wallaahi dhabee jira. Wayyee. Ishii dubbadhaa warri shirri habiib dubbadhaa. Warra sira jirtan dubbadhaa ka. Hundi keessanuu ijoollee ammallee haasaatti goramee akka hin dagatasaadha akkaawuntii. Dirqama baadhaa anis dirqama kiyya baadheen taa'eera isin qofa miti. Si ergee jira bakka WhatsApp irratti. Okay abdii geetachuu akkaawuntii gurbaa si ergaa nama tokko ergisiisi. Hundi keessan dirqama keessan baadhaa akka dirqamaatti ilaala akka fedhiitti osoo hin taane. Anis dirqama kiyya baadheen taa'eera warras keessaa hundi dirqama isaa baatee jira. Thank you. Beeksismoo maal jedha namni ta'e wayii immoo geeftii kennaa jira. Hundi keessan dirqama keessan dhibba shaniin islamaanis dirqama keessan. Victor jedha mubee Victor jedha shii dubbisi bro Victor no qubee dubbisi seera. Nasarreessina faana godhi miti inshallah. Ambi. Mana gabbas. Mana baagoo jedhe. Irran deema. Irran deemaa siin jedhe afaan. Beekin jira maal jiran bira keessatti abbooyaati. Hin argine. Namoonni 417 gara Facebookii galatoomaa share godhaa jirtu argaan jira. Gara TikTokiis nu qottaati waan dandeessan challenge immoo kuno akkaawuntii asirraa fudhaati. Inni kun shifticha haadha keenya rukutee lafarra gangalche hidhaa galeera. Mana hidhaati kun qaxxita. Darsa isaa guurratee bututtuu isaa guurratee mana hidhaa galee jira. Isaan immoo gastii godhatu qottaa dubbisaanii. TikTok irratti jechuudha. Nama 12,000 teenye gargaarsarra jira. 300 ol gargaareera. Yalla guys. Thank you for gift. Mubee. Wayyee. Hunda dura galatoomaa namoonni harmee kana nuuf. Amma gaa namoonni isin dhufan jeemashi. Ayyee tullu dubbadha. Karaa fuula fi. Otuma sirraan bu'iin birrii 20,000 amman galcha. Tullu gaali. Birrii 20,000. Kana kuno. Share. Mubee. Share nama tokko gammadee jira. Dhugaa. Oh. Mucaan tokko amma birrii 2,000 galchee jira.
akkuma kanammoo birrii 10,000 maqaasaa naan barreessine birrii 10,000 dabarsee jira. Kiyyaa jedhama maqaan kiyyaa qarshii 10,000 akkuma kanammoo namni biraan immoo qarshii 2,000 dabarsee jira. Akkuma kana namni tokko qarshii 1,000 dabarsee jira. Waaqumaa Girmaa kan jedhamu. Galatooma. Mube. Accountii Abdi Geetaachoo gadi mukeessara. Abdi as deebii accountii. Abdi as deebii hin dhageessa sagalee keenya hin dhageessa as deebii dafi. Alex sirkeera hin jiru Alex. Hin bu'e Alex. Ora account sentanii Accountii takkaa isinitti himaan dhaggeeffadha. Isinitti himaa dhaggeeffadha. Accountii baankii daldala Itoophiyaa Said Alii kan jedhamu irratti galchitu. Ustaaz Said Alii 1,000 46 31 46 84 9 irra deebiin isinitti himaa. Accountii baankii daldala Itoophiyaa 1,000 46 31 46 84 9 komentii irratti hin barreessinaan adaba gadi ta'ee fi waan humna keessanii kana irratti galchuu dandeessu. Accountii qabatan jedhee yaada. Isitti meeyatis namaa isitti meeraa galatoomuu ammallee waan dandeessan kana keessaa nafina kana keessaa ofin hambisina dhugaa rabbii. Bakka guddaa ga'uun isaanii waan hin oolleef jireenyi isaanii kun jijjiiramuu waan hin oolleef jireenya isaanii jijjiiruu keessatti qooda fudhan. Hundi keessan warra jala jirtan jechuudha. Akka kaleessa beeleessa accountii naa deebina. Al tokko. Okay, atis nama irra deebi. Dhaggeeffadhaa sirriitti accountii qabadhaa warri gargaaruu ni barbaadanii. Accountii baankii daldala Itoophiyaa 1,000 46 31 46 84 9 Said Alii irratti galchitu. Warri galchitan mubeedhaafisi nudhaafisi nagayeesaa erguu dandeessu. Akkuma kana komentii irrattis immoo warri galchitan birrii hamma kana galcheedha jettanii dubbachuu dandeessu. Galatooma warri armee keenyaaf birmachaa jirtanii. Thank you. Galatooma ulfaadha waan gootan jedhana miliyoonatti jechuu qabna. Miliyoona tokko ijoollee al tokko Mubaaraki teessinaa yookaan dakkaadha tiiktokiin isaa jala jira. Maqaa tokkummaatiin 5,000 galcheera jedhaa jira jalaati. Galatoomu teessina galatoomi as jala jira. Maqaa keetiin galcheera naa jedhaa jira naa galatoomfadhaa jechuu barbaada. Hundi keessanuu jechuudha. Dirqama kana baadhaa. Dirqama kana hundi keessanuu baadhaa. Dirqama kun akka fedhiitti ni ilaalina. Akka dirqamaatti of ilaalaa jechuudha. Akka dirqamaatti of irratti fudhadhaati ilaalaa. Hundi keessanuu ishee ergochuun dagatinaa namni dubbachuu jedhee dubbatu galchuu itti fufaa. Amma asirratti anis waan jechuu Mubee galcheera qarshii 20,000. Galatoomi tullu ulfaadha hawaasni keenya. Namni waan harkaa qabu darbate luuyinan jedhamu jedhan. Hin tuffatina. Nama 10,000 11,000 as jira. Warri niyyattan haadhatee saniif niyyattan. Obboleetti. Reefu gara miidiyaatti as dhufti. Gara miidiyaatti ana kanas fide dhufuu qabda. Waan gootu kana sooshaal miidiyaa irratti taasisuu qabda. Yaanati fide malee sooshaal miidiyaa irratti nama dhufu miti hin turre isheenii. Akkasii galatooma kanuman itti dabaluu barbaade ulfaadha. Anis waa'ee sooyyee waan dabala waa dabaluu qofa miti. Sooyyee waan Ustaaz Ahmad jedhani oli wallahi yeroon achi deeme anis kitaaba koo lammaffaa mana seetti naa eebbisiistee qarshii guddaa narraa bittee ijoollee Oromoo mana nyaataa Oromoo isa jalqabaati kiiloleen. Namni kiiloleen beekne Dubaay keessa hin jiru namni Oromoo. Mana ijoollee Oromoo achi nyaachuu qofa osoo hin taane ijoollee danuu kan hojii galchitu kan hojii jajjabeessitu nama rakkate gargaartu. Sooyyee foloo godhaa jabeessaa sagantaa cidha keessanii sagantaa affeerraa keessumaa biyyaa waan mattan kiilolee geeffadhaa dhugaa rabbii. Nama Oromoo ijoollee Oromoo amantaadhaan gandaan osoo hin qoodin deeggartu sooyyeen nama guddaa wallah. Ijoollee wallaggaati anaa soddaa kooti. Soddaa waan taateef jejjenaan hin jedhinaa wannan jijee oli sooyyeeni. So itti fayyadamaa dhaqaa jabeessaanii mana isheetii nyaadhaa sagantaa gaggeeffadhaa nama Oromoo sappoorti godhu yeroo nama rakkateef nu birmate kana
nuti jabeessuun dirqama keessattuu seenaa Dubaay keessatti mana nyaataa Oromoo ijoolleen Oromoo intalti Oromoo jalqabaaf banamee kiilolee akka ta'e quba qabaadha. Nama Oromoo sammuudhaan biriiliyaanti ta'e akka taate isinitti immoo barbaada. Deeggarsa itti fufaa galatooma. Ani immoo qaamaan bira dhaqeetanii isinitti himaa waa'ee ishee. Yalla guys. Dafaaga. Family. Akkaawuntii himaa qabdi. Dhaabatee hin gargaarsi. Hai. Miiliyoona tokko inni miti. Ni hojjenna jabaadhaa himaa akkaawuntii. Tokkummaa isee. Deebii abdii afaaniin immoo kan mubarak keessan akkaawuntiin kan kee. Keessan jiru. Abdii culullee abaaboo darbadhu. Family maaloo memberii taaka. Member family. Memberii tuqa. Abdii kee taachoo deebii yeroo tokko kan akkaawuntii kee tokko galchaa. Bakka abdii Memberii kana tuqa maaloo. akkaawunticha himi abdii akkaawunticha himi. Mube. Ta'e godhaa jira siifan ergaa miseenjaraan boy. Baga gammadde kaaleenca waan qabde galmaan geesse gurbaa kunoo harkaan gaanne. Qabame. Ummata dararu. Yaa qabameera baga gammadde dhugaa rabbiititti hawaasni keenya lafarra jirtan banne gammadee wallaalee kunoo amma viidiyoo feesbuukaan tiktokiin baxabbatee dhufaa jira kaan ammoo bareechisee irra hojjedha. Maali beeyta hawaasa feesbuukaan jiru koota inni jirra mana jeneraal Mubaarak ammati jeneraala bar jeneraala. Endoo Facebook ilaalis laayibii seenuu laata. Yaa akkaawuntii ustaazaa seeraan maxxansinee booda viidiyoo ajaa'iba kana goonee irra hojjannaa. Ummanni keenya warri baalee warri seeraa hedduu ulfaadha. Baaleen kabajatu isiin mala. Namni isii keessa jirus kabajatu isiin mala. Haawwoliidhaaf kabajatu mala. Manguddoof kabajatu mala. Abbootii amantiitiif kabajatu mala. Wal kabajuu qabna malee shira xanneetiniin aangoo keenya dayeeffadhee nama dararuun hin barbaachisu. Yeroo gabaabduu keessatti wanti kun yeroo lamaa sadii deebi'ee jechuu. Kanaafuyyuu hedduu galatoomuu qaba jechuudha. Warri seeraa gurbaa kana qabanii seera dhiyeessan galatoomuu qaba. Waan nama gammachiisu, waan nama boonsuudha. Yeroo tokko maali beeyta jiru addunyaa kana keessatti rabbiin rakkoo tokko keessaa gaafa si baasuu fedhu balaa wayii afaan si buusa bar. Haadha teenna tana dararaa isiin ijoollee isii waliin dararamaa jirtu. Azaaba isiin ijoollee kana wajjin argite. Baatee galuu isiin dadhabde kana rabbiin argee abboonatu rakkoo tanaa si baase gurbaa mujrima kana sababa si godha jedhee rabbi jechuudha. Har'a haati teenna tuni nuti amantiidhaanii waan akkasii keessa hin jirru. Oromoodha bakka afaan keenya dubbatti haadha teenna ayyoo bira isii bira oseene amantiin achi nan qabdu nan holtu bar na nyaachistee na obaasti yoo qabaatte. Kanaaf jecha har'a carraa kana rabbiin isii godhuuf nama zaalima kana harka isii buusee jechuudha. Rabbi kunoo carraa isii godhee har'a ummanni guddaa xiqqaa waa'ee isii beekee haadha kaleessa namnuu quban qabne gurbaa zaalima kana rabbitti godhee har'a kunoo Mubaarak musammaa bira jirti jechuudha. Abbaa miskiinaa ka jireenya hiyyeessa meeqaa jijjiire hawaasa Oromoo kumaatama bira. Sabbar marraja. Faddal. Kunoo galeera. Guddisi Mubaarak. Namni haadha keenya tume summoo. Gabbaayo. Hiikkatee galeera. Gimee miseenjaraan. Ba miseenjar laake. Maal taatani kaa nan guddisaan. Gara TikTok kottaa bakka. Namichi qabamee. Alex ba miseenjar laak fotoon. Hiikkachiifamee mana hidhaa galee jira. Baga gammaddan sheer godha. Baga gammaddan baga waliin gammadne warri gama TikTok warri gama Facebook. Namtittiin messengeraan nu ergime. Akkasii kuno. Mube mee hafi tadhu haadhoo fadhu xiqqoo. Ishi. Kanaaf kunoo gurbaan isa kana warri baalee qaldiin beeku olaantummaan seeraan kabajamaan qabamee jira. Akka dalageetti isaa kennamee jira kunoo. Irraa hiikame qaallitti isaa osseene. Kana booda mana murtiitiin murteen isa barbaachisu isaa kennamaa jechuu. Amma ammoo wanti nurraa eeggamu haadha teenna tana gammachiisuudha. Ka biyya keessa jirtan kan gama diinagdeetiin lafa kennuudhaan gargaaruu dandeessa. Warri seeraallee haadha teenna tana kunoo. Kophaa isiititti qansiraa dalaydee mana namaa keessa ibiddaan gubattee buddeena dhaabee buddeena hojjedha jechaa turte. Dhageettanii waan isiin jette. Dhiitoon jarri wallahi billaa waytii isiin akkasitti beelahee haate akkas ta'ee jettee osoo isiin akkasitti jettu lafaan dhaansan ibiddi kan naqqabate jechuudha engatte. Kanaaf har'a bakka gammannee uummanni keenya akkaawuntii isin yaa himtuu abdiin faa Aleksi faa waan qabdan itti roobsaa. Mubaarakanis waan niyyadhe risiitii masii erga daqiiqaa muraasa booda jechuudha. Habibi. Aleksi nu ergaa. Afaantichaa miti gochaanis hin goonaa jechuudha. Nagaatti. Aleksi ergi dabii. Gara Facebook itti laayibii raan bahe fudheen seena.
دما غاي شيخنا إليلشا غمدا بغمدن በአማርኛ ትንሽ ጣል ሊደረግበት ይቅር። አዎ እየጠየቁ ነው ብዙዎቹ። ጣል ይደረግ። እሺ ጣል እንዲደረግ ከፈለጋችሁ በገጹ ላይ ያሉት ሁሉንም ፎሎ አድርጉ። የመደመር ምልክቱን አጥፉና በአማርኛ እንዴ እንደግምላችኋለን። እስቲ ገጽ ላይ ያለውን በሙሉ የመደመር ምልክቱን አጥፉ። የሁሉንም ቤቱን ደግሞ ሜምበር ሆኑ። አካሲው ነው الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي كان نجنلا ibsa jira balanga videos na erga jiru suni fan erga sanas galatoma wallahi galatoma jenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra gara Facebookis warra gara TikTokis obbolesi gurban namichi polisi dofin jedhu haada keenya lafarra pushappii hojjechiise rukutee garaa keessa dhiitee boqqolloo muka lama ilmoo kootiifan hate ilmaan koo beela'anii jennaan hate utuu siin jettu garaa keessa dhiitee rukutee erga ganama kaanee sagalee ta'uufii jirra gara TikTokiitiin gara Facebookiitiin miidiyaa qabnu hundaan akka carraa ta'ee rabbi nu dhagahee haati keenya gara birrii 300 ol walakkaa isaatii keessa gargaaramteetti ammallee gargaarsi TikTokiidhaan itti fufee jira. Namichi immoo akkuma footoo isaa argaa jirtanu mana hidhaatti galii ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu bulchitoonni naannoo Baalee dhugaa utuu isin galateeffatin dabarfachuun cubbuudha. Galatoomaa isin jenneerra hundi keessaniyyuu sheer godhaa. Namichi qabamee jira. Viidiyoo kana sheer godhaame gara TikTokiitiin hundi keessaniyyuu gargaarsitti dhufee jira. Amma akkaawuntii isinitti himaa gara hundaanuu warra jirtan nu daawwatartan qabadha. 1,000 akabannu akkaawuntii qabadha. Gargaara haadha keenya chaalenjii birii 200 ni qabdu 300 ni qabdu 500 ni qabdu 1,000 46 31 46 84 9 Sa'ad Aliyyi akkaawuntichi kan Ustaaz Sa'ad Aliyyiiti. Amma sarara sidii deebi'aa haadha keenya kana gargaarru 1,000 Aliyyi eenyuti? Deebisee dubbiftu maqaan isaa Yoosef jedhama. Umriin isaa 26, dheerinni isaa 1.70, amantaan isaa Pirotestaantii, bakka jireenyi isaa Finfinnee jiraata. Hojii kan gillee hojjeta. Ulaagaan inni barbaadu umrii ishee 22 hanga 25. Hojjaan ishee 160 kan taate, amantiin ishee Pirotestaantii kan taate, eessayyuu kan jiraattu, hojii qabaatte sin qabaannes rakkoon qabu jedha. Akkamsiita Yoosef ኦሮምኛ አትችልም? ትችላለህ? አልችልም። እና ድንቄ ሰምታለች ያንተ መስፈር እሷ ደግሞ አማርኛ አትችልም። አንተ ዮሴፍ የምትባለው ኮሜንቱን ተውና በግልጽ አንተ ኮሜንቱን ለምንድን ነው የማትተው? እስቲ ኮሜንቱን ተውና ልጅቷ ትሆንልሃለች። ግን እሷ መስፈርትን ሰምታ ነው የመጣችው። ግን ችግሩ አማርኛ አትችልም። አንተ ኦሮምኛ አትችልም፣ አማርኛ። ሰው ምንድን ነው የምታደርጉት? እና እንዴት ይቻላል? አይቻልም። ጭራመት እንደንዴሱ አንተ ደሮ እሷ ኦሮመኛ ታስተምሮ እሷ አማርኛ ያስተምራታ። በቃ ምንድን ነው ይቻላል እንደዛ።
እንዲያውም ለመፈ jaalalli fokkisu barbaadu idama malakka kanan jedhamu kan baastaan kun akkam nama dabbartu baay'ee Disa. Yasa ba Disa. Isini demo mo demure. Laki difamana godani mawata kunjira taayatisi ዮሴፍ ፓፓ ደግሞ ይምረጥና የሱ ምርጫ ስሚና ደሩ መስፈርቱን ተናግሯል። ማንም ሚውት የሚያደርገው አላውቅም። የሆነ ሰው ሚውት እያደረገ ነው። እኔ ሚውት አድርገው እኔ አላረግም ሚውት ብላክ ታይገር ቱ ነገራ ቢዩቲ ናም ናይ ወንዴ ኳሊንጎ ዶከስ ራት አደርገም ሰው ወንዴ ናንቆ ሴዶ ጋይ ሙዩቲ ሆነ ጎተን እሺ ነምኒ ሙዩቲ ነገደ ያዳን ጆኒ በዳ ዱበዱ ደርቢት ነምኒ ሙዩቲ ነገወተን ኦኬ ቆይ ድንቄታ ሲፈን ፍቴት አደብራጀው ሲያገር ሲ ኩነም ሲስና ሲፋና ከም ጅርታ ሲፋን ወይ ነጉማ ከም ስለነገርከው ድራ ካሜራ ከበኔ ድንቄታ ነዱቢስ ወረ ሲንጀረን ዱቢስ ንሽ ወረ ለመሰዲ ቀበኔ ዳቴ አከከ ሩፈኒ ካሜራ በነተን ያስራት በውስጥ ዮሴፍ በውስጥ በኩል ሴቶቹ መጥተው ሀይ ስሉክ መልስ እንዳሰጥ እሺ ያ እንደዛ ያረጉ ነው። በውስጥ በኩል ፊት ያላቸው ናቸው እነሱ ዮሴፍ የት ነው የምትኖረው? ዮሴፍ የት ነው የምትኖረው? ዮሴፍ አዲስ አበባ አለ እኮ አዲስ አበባ አለ ኡራቲ ማሊፍ ከሙጫነነ ማይን ረክንከ አይ ከማና ጎዳ ማለችን ሆጂ ቀባ ቡሹ ደንዳ ይጆሌ ከኛ ጋር ፈደበርስተኒ ላተኒ ኢቲም ተኒ ልጅ ስራኛ ለኮ ሳውንድ ሲስተም ነው ጂንኮሬ የግል ሳውንድ ሲስተም አለ። አዎ አይ መስፈርት ዋንቶኒ አከስኩ ጋር ላጋሳ ነገኘ ይችላል። ኦኬ ቆይ ሲፋኒኒ እና ሶፍሲሳ ሲፋን አከሜ ስለነጋ ከለተዋጋ ድረገለ ተዋቀዮ ኡላጋ ከዮሴፍ እንደገሰ ነገኘ አመን ዮሴፍ ኦሮሚ ፈንደንዶ አማሪፈ መሌ biya keessa nama jiru barbaadu waan Itoophiyaa keessa jira miti inni yaa enma biya keessa jira ani okay wande esa jiratat ዱባይ አንሲፉ ኮ ዱባይ wande sinto ከወንደ ደገሰታ ነገኝ እስኪ ነቲሙ ደንዲሰረኩን ቀብ እሺ መቃንሳ ወንደ ጀረማ ኡምሪሳ ወጋፍተሚ ቶርባ ኤሪነሳ ተቆፍ ሰገልታማ አመንታንሳ ፕሮቴስታንቲ በከጅሬኝሳ ዱባይ ኦጂንሳ ኦጂ ዱንፋ ወጀታ ኡምሪን ሊበርባዱ ኡምሪን ሸሶደማ አንጋ ፉርተማ ከንታቴ ኦጃን ሸተቆፍ ቶርባ ተሚሽን አመንታ ፕሮቴስታንቲ ከንታቴ በከጅሬኛ ኦሮሚያ ባዲያ ኦጂ ቀባቴ ስንቀባንስ ረኮን ቀቦ ይራ አያኑርሚንኮ ሳችንገው አኑርሚንኮ ጋዲደሚ ለማዳ ኦኬ ከዮሴፍ ማ ከዚህ ረጋ ዮሴፍ ሞ መቃንሳ ዮሴፍ ጀራማ ኡምሪንሳ ዲደሚጃ ኦጃንሳ ተቆፍ ቶርባ ተመዳ አመንታንሳ ፕሮቴስታንቲራ በከጅሬኛ ሳፍንፍኔራ ኦጂንሳ ሞ ኦጂ ዱንፋ ኦጀታ ኡምሪን በርባዱ ኡምሪን ሸዲደሚ ለማቴ አንገዲደሚ ሸኒ ዴሪነሽ ተቆፍ ጃተማ አመንታ ፕሮቴስታንቲ ከንታቴ ኤሰዩ ከንጅራቱ ኦጂሞ ቀባቴ ዲስቴ ረኮን ቀቡ ጀረንሞ ነብራደር አይ ኦኬ እሺ ኦኬ ቆይ ነይ በቃ ሲነፍዳ ዮሴፍ ካንተ ጋር ማች የምታደርግ ስትመጣ አስገባለሁ። አንዴ ታች ጠብቀኝ። እሺ እሺ ዮሴፍ ወንዶች ኑ ቆጣ ኦሬዲ ራዲንቄ እንጅርቲ ሲፈን ጅርቲ ነመጋሪ ፈካታ ጋሩ ሙጫን ባይ ነመጋሪ ደያጭ አከም ፊል ጆነ ብቻ አሚ በጣም
hafaf godhi Geggeessamti. Idimee kee hoggaame. Baay'eedha. Waggaa meeqa Amma waggaa 26. Waggaa 20 akkamitti mataa fi riizii muratta taate nama guddaa taate. Waggaan 26 firiizii dama akkam? Akkamitti mataa akkatti muratta reeti. Akkamiin muratta yaaltii kana akkamiin godhaabe? Amma si jammara innumti irraftii magaalaa walakkaatti buufate eenyuun irraa ittisa biyyaa keessa. Dulloota isaa? Mootummaadha. Mootummaan ijaasatti buufate dulloota ijaasatti buufate isaa? Maalittiin beeku mootummaan maqaan isaa hin dulloominatti fakkaata? Abdii kana fooloo godha gadi qabaate. Dullootatti buufate isaa? Wange. Ahmed. Sama miti. Ahmed. Nagamu. Akkam oolte. Nagaa akkam oolte. Galata waaqa ani wanni siin jiru Ahmadi. Narraa dhowwaa yaa lammaa narraa dhowwaa yaa biyyi hookan qeerrootti ni yadda deemuti haaceen. Eewwisi tiroorisis immoo. Laala keessan viidiyoo laala no ila waasitima jala muree waasitima viidiyoo keessan nu ergaa nu sodaachisuu kana dhiisaa nu nama du'ee beeku namni du'ee beeku du'an sodaatu sii galee nu ijoollee abbichuuti sii galee keessan nutti wanna kashilabbee nutti erginaa viidiyoo nan sodaachisina an nama du'ee beeku sii galee nama du'ee beeku jettaa nama du'ee beeku jettaa meeqa siiri tarakaate eenyu sitti erge viidiyoo laala nama du'ee beeku beettamu hin beektu eenyu sitti erge viidiyoo no ilaa nama du'ee beeku ijoolleen abbichuu nama du'ee beeku eenyu sitti erge viidiyoo sodaa wayii qaban isitti ilaala eenyu sitti erge ila Ahmed warruma keessan ijoolluma teessan isitti Minigaan sodaatin. Ijoolleen keenya iddoo jirtu nama si hojjuu danda'u ijoolleen keenya. Ahmed waasitti mala. Ani la maqaan kiyyallee la oorjinaalaa viidiyoon kiyyallee oorjinaalaa ani sodaa wayituu hin qabu du'ee beeka sii galee finfinnee irratti nu iba. Duute eessatti duute fayyite. Yesuus Kiristoos. Laala. Eessatti duute. Eessatti duute fayyite. Dhagayi. Eessatti duute. Na dhagayi nama du'ee beeku nama du'an sodaame sii galee. Du'ee beeka eessatti duute. Eessatti duute fayyite. Yoo banadhu. Maal biyyo kee? Jaayyuu. Biyyo banadhu. Eenyu ta'udha. Ahmed. Adduma jarri viidiyoo sitti erganii kennaan roommi taare akkanatti. Laala. Maal kun sodaattuu dhiira. Eenyu as sodaata ani maqaa kee oorjinaala agartee maqaa kee oorjinaala baras si galee. Maal gurraa jabte harree? Maal gurraa jabte eenyu kan sinaasise har'a? Sinnaasisa malee nannaasifte. Ijoollee abbichuuti si galee. Ijoollee abbichuuti. Ijoollee abbichuu argaa jirra akka jarri Gondariif Goojjamiin keessatti. Ijoollee abbichuuti si galee. Maqaadha kan maqaadha. Kitaaba lafa kaa'achuudha. Si galee. Meemma seenaa maali qaba? Mee seenaa isaanii dubbisi maal jedhama? Ijoollee abbichuuti. Afaan dhaggeeffadhu. Dubbisi afaan Oromootiin dubbisi waan keessatti barraa'ee jiru. Matsaafa baachuu fi dubbisuu walada dubbisi. Maal የመደመር መንግስት እየዳኩላ keessa sabanii nu dubbisi. የመደመር መንግስት keessa sabanii nu dubbisi si jechaa jira. siin dubbisa dhaga uma dubbisa way beektaa maati kashalabbeen gandaa dubbisi. siin dubbisa na dhaga kaashi qoy ishii siin jedhee muti siin dubbisa. Anjaartii gadi kan isheedhaa ooltoon dubbisi girgari. Nana rabsini obboleessa. Dubbisi. Maal jechuudha atiin sii dubbisa siin sii jalqaba. Laala kana deema dubbisi si jechaa jira. የመደመር መንግስት jedha tokkoffaa dubbisi keessaa tokko akkanumatti banii si haa dubbisu akkanumatti banii si haa dubbisu
Akkuma arge banee si haa dubbisu moo jalqabaan si haa dubbisu? Hello. Dubbisu walakkaa keessa garagalchite. የከተማ ማዕከላችን ይላል። የከተማ ማዕከላችን ውጤታማ መስተጋብር የሰው ልጅ አሁን በደረሰበት የስልጣኔ ደረጃ የሰው ልጅ አሁን በደረሰበት የስልጣኔ ደረጃ ከተሞችን እጅግ በዘመነ መልኩ jedhala wanna katama asii galee hiikni samaan jedhe hiikni samaan jedhe hiikni isaanii wanna jedhula jijjiiramuu qabdanii atillee atin teessuu siin jedhaa jira jijjiiramuu qabdanii wanni moofan diigamuu wanni moofan diigamuu qabaa jedha wanni moofan diigamuu qabaa jedhala wanna moofaa afaanuma amaariffaa bichaadha moo oromiffaa fi ingiliffaa qaba wantichi dubbisa isa keessatti kuni kan amaariffaati kan oromiffaallee hin jira kan ingiliffaallee hin jira sii galee dubbisa iddoo ingiliffaa dubbisi injiru ingiliffi kan amaariffaa asama miti dubbisa iddoo ingiliffaa kuni kan andinonde amaariffaa iddoo ingiliffaa dubbisi maxaafa amaaraati kun maxaafa amaariffaa atamaara oromoodha kun atamaara oromoodha ani oromoodha iddoo ingiliffaa iddoo afaan oromoo dubbisi ga in qabu ani kan amaariffaan ofirraa qabaa si jedhama amma maxaafa kana funduroo kee kaa olkeetti sagadi sagadi barkee Jayyuu sadiira sagadi maxaafa sana fundura kaayiti gama sana dhaqi maqaa biyyiitiin jedhi sagadiif. Sagadi ol ka'ee dhaabbadhuuti. Ol ka'ee dhaabbadhuu ka'ee sagadiif. Sirriittiin sitti agarsiisa. Suuraa isaa sachi kaa'e suuraa isaa sachi kaa'e irratti sagadi suuraa isaa lafa kaa'e suuraa shamisiisaa. Shamisiin konkolaataa kiyya keessa jira kaa konkolaataa kiyya keessa deemee fidamoo. Sirna fudhatanii konkolaataa. Achi jira kaa paarkingii keessa jira konkolaataan. Sagadi maqaa biyyiitiin addatti qabata akkana fudhattee sagada akkana ittee bakka itti qaddastee sagaduu qabda maal. Laalla kan bilisa keessaa na baase galata keeti. Kan bilisa keessaa kan mana hidhaa keessaa na baase galata kee. Kan Oromoo cunqursaa keessaa baase galata kee. Kan namaan nu qixxeesse galata kee. Kan afaan keenyaan akka dubbannu nu godhe galata kee. Galata abbichu kan mana hidhaatii nu baase galata kee. Kana cala marra. Ol kaatee dhaabbachuu. Ol kaatee kaatti gadi gugguuftee itti itti sodaatteeti ati. Kuno sagade. Mataatti baaduu mataatti sana mataatti baaduu dhaabbatu. Mataatti baaduu dhaabbatu kadhadhu. Mataatti baaduu dhaabbatu kadhadhu. Kadhadhu kadhannaa fi kadhannuuf. Kan namaan nu xiqqeesse. Kan namaan qixa nu godhe abbichuu galata kee. Kan Amadi Fa'aallee as teessisee tiiktookii kenneef Amadi Fa'aallee akka dubbatan godhe galata kee abbichuu. Finfinnee keessatti akka feenetti dubbannee akka feenetti akka jiraannu Oromoo kan godhe galata kee. Kan addunyaatti nu qixxeesse galata kee. Laa kunoodha. Akka afaan keenyaan korru nu godhe laa. Maqaa abbichuuti mana hidhaa keessaa baanee bara. Maqaa keetiin jedhiin kan maqaa keetiin jedhiin. Maqaa keetiin mana hidhaa keessaa baane. Maqaa keetiin Ahmad Fa'aas ta'anii nutti haasa'an. Asin dayyuusni kun. Qo'aasi nama dayyuusni kun amma nama sagaddu sin qo'e. Nuyi waaqallee isa gannaa maali nama kabajullee sagaduun homaa rakkinni jiru. Inni waaqaa motii bara ilma Oromooti nugusa. Nugusaafillee hin sagadamaa bara. Nugusa keetiin. Beektaa nugusa kee nugusa asseessee akka feetetti dubbattu si godhe nugusa laa sitti mee jaarmarooyyuu bara jaarmarooyyuu kabajee helikooftari ergee fi jaallemarroo jedhi. Ila jaallemarrooyyuu bara laalla jaallemarrooyyuu bara laa. Helikooftariin daggalaa fuudhee kabajaan achi bakka fuudhetti deebise. Sii galee kuni alamarrattuu godhameen beeku bara. Alamarrattuu godhameen beeku. Dhaggeeffadhu waa tokko waraanni bilisummaa Oromoo jechuun rabbii gaditti akka uummata Oromootiif sodaatamaadha beeka akka Itoophiyaatti waraanni sodaatamaa yoo jiraate waraanni bilisummaa Oromoo sodaatamaa waraanaa yoo jiraate. Wanna tokko reaaliti haasu.
Reality haasa'u. Dhaggeeffadhu. Odoo wayyaanee taate. Odoo wayyaanee taate. Odoo wayyaanee taate. Odoo wayyaanee taate. Unkaan helikooftari dhiisii harreenuu sin fuutu. Harreen sin fuutu kabaja harreetu hin kenne. Inni garuu Hailenya kifle tor kan jiran warana bilisummaa Oromooti beeka akka Itoophiyaatti hailenya waraana kan jedhamee beekamu jechuudha. Yeroo ammaatiif sodaatama waraana bilisummaa inni gara lama nuyi namni akka Abiyyi laalaan dhaggeeffadhu namni akka Abiyyi gara lamaan gubamaa jira akka daabboo difootti gara lamaan kara kaaniin si nafxanyaa nuun jettan silta mangistii nafxanyaa nuun jettan kara kaaniin warri kun immoo yagaallaa mangistii nuun jedha nuyi kara lamaan gubachaa jirraa bar kara lamaan gubachaa jirra. Amma muuziqaa tokko siifan bana sirbitaa maqaa isaati. Ban Nasir. Olkaa bilbila kee olkaasii iddoo iddootti Abiyyi siif faarsuu danda'a muuziqaan kun. Siifidha. Oromoo taaftaafii godha abdii kana fooloo godha hundi keessanuu. Abdii fooloo godha mijaasaan fooloo godha. Dhugii kee garaa duwwaatti sirbini. Dhugii kee. Taaftaafiif koppiilinkii godha warra jala hirtan. Taaftaafiif koppiilinkii godha. Eeyyam sodaachisaa ramma waa keessaa sitti ergee. Ani sodaa wayituun qabu siin jedhe odoo sodaa qabaate bakka kiyyaana sin bahu. Ati meeshaa gadi fuutee dhibboo nurratti mukaasin meeshaa nurratti mukaasin. Sirbi gadi. Ila sodaa wayituun qabani. Kai wani taariti uleen hin jiru mana keessa uleen. Waan biraa maal laalare? Abbaan takka nama beekne yoo ta'e ilma ofii waan beeku waa mutatee mi'aa dammaa argee yoo hin barsiifne yoo takka iyyuu hin goone maal baratare abbarraa waa dhaala. جزاك الله خير دعوة رفقيتي دعوة حكمة تتنو فيدي كدير كمسا ويلسا توري ويلسا قفامتي أبا ويلستوتا توري شيني كيدنا شيخ أمان هيلا ربي جنتان نوها يادتو ربي فردوسا نوها كايو حكمة دائتين دعوة اتقولني مجا جنة كان مجا قتلي نما ربين حكمة غرغرا بركاي كان أسواما يا ميتشي كينا تولي جنان لين شافين اللي قبني هركا كينا جلد ديبس تارين كينا ملي كان الحمد لله واني تتارتي امو سيتارتي واني كاليس شيامان تتارن سن أدى كنو نولين تارار اسلاما بواتوكو الحمد لله جدا جزاكم الله خير أستاذ أبو زبير دقيقتين بس ولله تلنا درسنا ورماز جرو قفا كنينيتي شوفنا برايانا سكنتاكي برنجران إنسيا محمد دبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن دعنا نقول حسابنا باند الجانا ولتميتي راكا يبا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ ويا كم جرت النجاة جرت بابا كم نجاة عبدني الحمد لله رب العالمين بقرب بزنكاية من بقول منجران الحمد لله من اللي فولو قداتي دعاء تنزل كان اللي فولو قد عندك يسمى دفاتي بعد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدين يوضي جل وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وري دعاء كبجمع قبا جرتني لين عندك يسنويو بقى جراتني الحمد لله فارو كربيتي نانسي نجاهن وكنة نجاهن أولي سكنتا كلير راد تريبني سكنتا كورسي فرنة جرا الحمد لله فارون كربيتي غا سكنتان ديما جرو باي نما غمچيسا ايغلتي بريدا وان باي ابدي نمت هورو نمني هغنا غاو نمنا غنا بايتو كرورا كباتي ولي غنمي ولي امرمي والجلد مي وادا بلنا كدور كمرتي واسر ريفنا كرورا كين بريچفنا جاني دفني نمني كورسي فرچوني وان غدادا waan hedduu nama gammachiisaati. Yeroo baay'een namaa bakkuma argetti yeroo ofii gubee waan hin taaneen
gubaa jiru kanatti shabaabban keenya warri du'aataa akkasuma kabajamoonni doktoroota keenya yeroo isaanii qaqqaalii kasilaa bahtii adda addaa itti barreessan sagantaa adda addaa itti kitaaba adda addaa itti barreessan irraa nu qoodanii itti argamanii waan akkanaa haala nu mijjeessuu isaanii waan hedduu guddaadha. Rabbi isaanirraa haa jaalatu. Kanaaf wanti haasame baay'een hedduu haasamee jira. Egaa akkam taaneyyuu abshira akkan taane taane ayyee dachaan akka rifanii namni martu dachaanee jirra. Wallahi kaa kun waan hedduu nama gammachiisaati. Kanaaf wanni dhaamoo jiraadhe namni kamuyyuu irraa fayyadamaa. Yeroo tokko namni maal jedhan jedhan manguddoo wayitii nama natti hime yoo sana birrii 200 hajjiin Suudii kun hajjiin 200 dhaqqabadha jedhaa turan manguddichi nama natti hime waan dhaqqabee miti seenaan dhaqqabellee miti. Sanii 200 hundi dhaqqabneeti dhaqqabuuf. Kanaaf carraan kun gizee maran deebi'u carraan immoo tarraan argamuun hin jabaata. Koorsiin amma akkatti bilisaan kennamaa jiru kun yeroo baay'ee hin argamu. Waan kana immoo osoo fayyadamne bareeda. Keessattuu yeroo ammaa kana booda gaafa wanni tareetiin hin jedhe walaa tahii namanas. Kanaaf mee itti haa fayyadamnu isiniin jechuu barbaada. Keessattuu warri shabaabaa warri miidiyaarra jirtan warri iddoo gargaraatitti wal beeynaa sirriitti wal beeyna waan ta'eef kabarumsallee kennaa jirtan akkasuma asirratti sagantaa daawwaa viidiyoo waraabuu haa ta'uu ergaa adda addaa hawaasa dabarsaa jirru hundi kennayyuu waan kana irraa fayyadamnu fayyadamaan jirru gama warra waan kanatti xaareetti wanni hafe hin jiru. Baabaa shari'aatiin hangafee warroonni waan kana bu'uuressanii ammallee nama kana tartiibessanii kaan koodii kennaa fi kaan immoo tuyyuu gara guruupitti aad godhaa hojiitti jiran hojii isaanii wanni hafe hin jiru waan ta'eef nu immoo bilisumaan koottaa nyaadhaa jedhamne nyaata dadhabuuchuun immoo tuyyuu kun laafina guddaadha. Irraa fayyadamnu bu'aa irraa buufannu. Har'aan tana koorsiin xixiqqaan hagan hin geenne maallaqaan bitamaa jira intarneet irraa yoo beeytanii koorsiin xixiqqoon koorsiin garagaraa maallaqaan bitatta. Kitaabbiin garagaraa maallaqa kafalteetiniin kaardii ta'ee kaardii keessarraa maallaqa kafaltee buufatta malee lafatti waan argamu hin jiru. Bilaashan immoo koottuu fayyadamu jedhamtee waan akkanaatti fayyadamu dhabuuchuun kun laafina guddaadha. Kanaaf itti haa fayyadamnu. Mee warra silaa baadiyyaa jiru kan neetworkiin qabne himaa dhiisa. Asumarra warri asirra jiran keessaawuu warri iddoo garagaraatti barnoota ijoollee kennaa jiran namuun beeka waan ta'eef kallattii zoomii haa ta'uu kallattii immoo haa ta'uu guyyaa lamaan kana sa'a takkittii kana dhufanii warraa fayyadaman ijoollee sanillee akkamitti akka barsiisan akkamitti akka itti waa himan moor irraa fayyadaman jechuudha. Ofillee fayyadaman ijoollee fayyadan waan ta'eef wanni kun sirriitti irratti haa dalagamu. Baay'ee bira hin geennetti fakkaata ammallee bira haa gahamuu haa fayyadamuu irraa isin jedha inshaallah. Waan achirraa hafan wanni namni dubbatee jedhe wanni dubbatee yoo dubbadhullee hin jiru nama guddaa dubbatee yoo dubbii busheessuu taate malee. Oromoon tun qaraatee biyyaa baatan moo gabaatan qaraatan jedha baran ajaa'iba. An dargaggeessuma jedhee beekufis sifita malee qaruu kan kee bara dargaadhaan. Walaa tahina manaasiin ta'inaa nuun jedhame abbo bismillah siyaa nyaattu jannanni rabbi umriin haadheera naaf jiraadhu inshaallah. Jazakallah kheer dargaggeessa akka keetii kana barbaanna. Ammaan booda manni kiyya keeta siin socho'in habiibi. Abbaa Hikmaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifama silaa isin bar akka tokko saahiba nuun taatanii jennaan bar isin tagataarra keessummaa biraarra keessummaa omsin isin manuma isin qaama keenya godhanneetu ifama guddaa. Jidduan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum. Gurba warra sooriyaati amma maal ta'e? Geema ergi jalaa hin qabnaa geema ergi erguun danda'u. Qabiyala wannoon baafna. Elimination baafna qabiyala salphimee baafna qabiyala. Maalay kuni konkaa shamaa hoydera caalaa mudhadha hoolaa hoydete caalaadha. Jazbaa hoyde wallahi nama sisee duraan sagate mahaayini lubbu. Gurbattiin tun gurbattii taatu miti. Baaliyyoo.
لال إذن صديق كيسا أبا لما فا بهبرت هفا أنقابي والله أما سي ديغا تكبر أيش ديك ولد إيه رقم جايز لكي فدا واتكبي جانغورا لكي فدا tapi bicara gura injira gitu video bay nanti harfatir ragaju nawo ya de harfatir nawo ya ngerti kesan tapi gura lesko dole dia kena di babul ko dum abdurrahim mana ba ga mo banna de sina da ayam rajulul batal ay tam sabana inshallah lagi pat dunge na lagi pat sina ruga da ga asirati wan kam da marti kesan push gura tin je chud kafi harfatir ada jana bavechu sini kale ada fate kafe jana jana yor badina tagar sita fat murti san woni gora murti ke tap gora na tagar siti tap gora ka murti ke ai na spino banna push gora wan kam da yal akro da situ ika ta kabar ka sai na bari bafu ne tani mi ये बना लो गला में देखो का तक चारा नु रे भी नजर कौरवान बन्ना नु ये कोई कोई में से माजरे जरा मंडी से so numero akhir ko itala di project pero puno akara jabe sa lagi te beauty ra ka sari ये बका की तरह ना तो दीदी wallahi lazim family isina wala mana yale stanta let's go umar tiga let's go Mana cala yo bali yo di kurang kalami dia abba kurani yani kurani filauri abba kurani san balis banna tu buku tena ko dikata dabi digarati mangisti gote ija berbara ya fattani marti ke tripili karati banna tinta kagas workar ka tripili karati ko ta ko ke ko mata let's go badawa biya faranji ya allah tun nagar situ uzila family wal gargara kori ilan inde banna koro mahaju ne zangan du kule mundim le ko dikadung kishaki dewa sorry ilan inde tinai tem tu kan dandi double inu tripili karati banna sina da lagari banna le hidate ke araban na sina wi da i padi ana sina di bafu irna ke tin sina nam ninjo dewa gimana udah kamu kau ai araban sina arab udah kamu jirang kan guys I mean oh my god man hala wuti arab fate ne wuti kurji ayim cala wi kur milite wish shut up ma dube kar milike wallahi milike rabbi mitinama kan sirajalli se wamara queen follow kora ada fate sorry seta yon semua ya kau tadi como siya hirap kong ka kumasya na sa inyo ka ito ba? Tada insya Allah Hindi ka nakan kumalabat sila tama rin Teman kam sila diaspora jom Doon kay Fardahara wasang ka rupesang gato kime sila diaspora ada bate Alhamdulillah siya isi caparan Cairo mo na yun mo na diam tani sa ano jika ka okay sa single Woi, ati singili, Azul singili, Yasmin singili,
Asun singilin jedhamtu bar. Asun qabattee baatee. Maayikiin heerumtee eenyuma singiliin gaa'es. Asun singilin jedhamtu. Asun halkan takka illee taatu bultee baatee. Ililli maali? Ililli tamii beekan. Hikmaa urjii. Urjiin illee ijoollee. Wallahi guutuu warra ayirana. Numa qabdi wallahi ilma numa qabdi. Amma siraacha yaa. Tafta wana mun cikin jabada. Yoo mooneen ni adamna jechuudha. Tole deema. Awwal bara kan yaa. Ati illee jedhiini. Ati faatanii qabdi qaayeen beeytanii ati faatee. Kaadhimatii yaan yuunisi. Lubbuu miyyoo teenaa galitu. Wallahi durri garuu sirriin makiin sirriin goone I'm sorry. Obboleessa dhaggeeffadha. Namni dhibbi jahaana jirtan kun makii tokkoffaa riikaardii godha. Haati faatee firaasha fuute. Maaltu manaa na bira kootu jedheen ani balaa hin fedhu. Riikardii fattama shaachee. Ila tokkoffaa dhaggeeffadha. Riikardii jalqabdanii gaa'e jalqaba. Viidiyoo kana hundi keessan postota ayyina garkunu. Fu'aa dhaggeeffadha. Haati faatee kiin immoo keemaan keessa dalagurra akkatti naannayaa bultee halkan edaa rafeen bulle dhimmi kun maali ka jedhutu suuraa jara lamaanii si keessise amma. Right? Alright, brother. Okay. Mana micha akkuma dura argitee si hiike haati onnee haadha faatee keessa akka iddoo qabdu jaalalli kun bifa hedduu qaba kamiin akka ta'e si ibsuu hin danda'u asirratti ooliyoonni kiyyanatti hin himan si galee haati taate akkanumatti bakka jaalala si qabdi. Bakkitti nu laal dhiifama sillee jinke bakkitti akka reefisaniin nu laal. Eenyuun haadha faatee moo? Yaa ilaalla bakkitti irra deebinee laal. Inseen laayii osoo isheen teemaa wajjin kakkatti no wanni ilaalla kana bakkitti irra deebime bakkitti. Manaamicha kiyya nan amanne jechuu. Yaa irra deebi. Okay, dhiisi. Isteeppii lammaffaan si hiiku. Manaamni kun garuu zeeroo achuma dhufa. Okay. Yaa. Sorry. Me koppilinki godha hundi keessana. Koppilinki godha yeroo kudhan kuna. Harka akka qaban. Qabadhe. Ati lamaan qabadhu ati kana irratti waan inni fayyadameef ooliyoota wajjii waan wal dubbisu. Galle. O bandar kara fanjahe kara kambo abahe kas kara kambo kate mahi abar tazone bole No, iranate. Jadi warna ini ya. Waan an jedhula hin kolfin bannaati yoo bar ooliyoota xuruun ta'u sa'aatii kanaan wanni keessa jiran kolfina. Linki naa godhani mee daqiiqaa muraasa anna qabaara koy Abdulaziz koy takkitti ayyee jedhi koppilinki godhame ayyee jedhi jedham. O bandaragam aje karakam bole ambo. Jedh. Abboo manaa magara hiikun dhabeeti ijoollee argi jette suuraa jaraa kaaste asirra keette sii hiika xibabii rabbinaa kenneen argite anatu sii hiika. Hanjararam gaangaranan nyanjaro. Dhageeffadhu xiyyeeffadhu wala xiyyeeffadhu.
Kami akkat. Oh, Bandaragam. Oh, Bandaragam. Akuri Karambo. Ahuri Karambo. Adafate. Adafate. Maki. Maki. Jahi Sambaramba. Jahi Sambaramba. Bole. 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 Dadak. Okay. Manamni ke deebii argatee jira. Galatooma walla. Galatooma. Tokkoffaa. Haati faatee firaasha si jalaa fuudhuun. Yes. Iddoo onnee isii keessatti qabaatu agarsiisa kun. Manaamni kitaaba nu qaraan irratti manaamni yoo waan badaa argite wanna gaariitti jijjiirama. Yoo waan gaarii argite immoo wanna badatti jijjiirama. Biyyin akkas kun soori. Sii galee. Haati faatee firaasha si jalaa fuudhuun firaashaati akka taate argitee minxaa irraa arabni firaasha si deebisisan isa tokkocha ati qabdu san si jalaa luqqisuun onni ofii keessatti zufaanii teessoo onni ofii keessa si kaa'u isiiti. Hoyka manaama hiika qajeelan hoyka manaama geeffama. Suni akkasi. Maakin yeroo gabaabaa keessatti har'an jedhu boruun jedhu torbaan kanan jedhu awliyoonni san marragaa caanaan kennine sii galee xiqqoo konnekshinii gimmaashni hojirraa baanii jiran gimmaashni immoo hojirra jiran awliyoonni jechuu. Kamaakii guyyaa kana naan hin jenne torbaan kana keessatti atiif maakiin gastii tokkorraa akka manaaf si teennu kana teennee wajji haasa'uuf manaama kan akka ati teettee isii gaafattu awliyoonni naa ibsanii jiran. Kanuma hiikkan manaama keeti. Waraabanii. Lamatu jiranii daldala umriiti tokko farshaa cuunfee obaasaa mootiiti. Yaani gaafa nabi Yuusufi manaama hiike san argite.